Hojiwan miso maha hojataman, payadamu maha wasa, gedugale sa taas fatewo hojatame, kominga maha wasa tingkau, debi sukan dan daudam. Hojiwan, fedi fira kwa wasa debi sufo jataman, kudina magala sa visi sufi, fedi awas nihirmana miso maha keset di daran kanda baluda. Proyek tiwan, bucin sama gala sa la keset to jataman, payadamu kan taas fatewi, komitana antraka aturi, kan tama gala kan taan. obbo kamal mohammadi fi obbo mohammad abdallati eddo ko shashaf balfa ture ko shafa balfa ra jijirame magani suman kun afame yo mulatummo jijirama bara to ko don tan jijirama bara dera ta fi tawi ti gamman tawi sa wacci waan ummin fedu naanno sanit mal barbaada mal sidii taa qaba jechu yaadate sababa kanaan eddo akkana kanin eddo rakko qabdu qabdu kanin bakka kana to inna kala ma hojjetu jeede fedi ummataatin raawina kana Asalaa hojjate baay'ee waan nama gammachiisu waan sirriitti itti gammadu guddaadha. Waan haaraa agarres waan umrii keerratti hin argin arginee hubannee jirra. Iddoon kun duraan iddoo muka qabuu fi iddoo baay'ee kan qoshaashaadha waan ta'eef hawaasni safara kana magaaladhaa dhufee galuu of sodaachaa gala baay'ee ni sodaatu garuu amma piroojektii kun sodaa san bira darbeetu sodaachisu san dhiisetu haala amma akkatti namatti tolu kan. akkasuma nuti dargaggoonni amma silaa yeroo kana iddoo biraa deemnate ture. hojiiwwan hojjetaman dargaggoota yoo hirmaachise galmagaa waan ta'eef pirojektiiwwan magaalicha keessatti hojjetaman kunneen guddinaa fi miidhagina magaalaaf hojjetamuu qofa osoo taane dargaggoota hedduufis carraa hojii uumetii jira dargaggoo firaawol firaahol tsaaggaayessus fi mubaarakamaan pirojektotni magaalaa sallaa keessatti hojjetamaa jiran guddina magaalaa irra darbee nuufis carraa hojii uumetii jira jedhu. baraan ammoo carraa kan arganne. Eh, hojii seenne jechuudha. Ollaan keenna immoo of jalatti namoota shan ni qaba. Qaama miidhamaa of keessatti ni qabna. Hirmaannaa shamarranii fi ijoolleen eh, nu keessa jiran marti isaanuu eebbifamaa yuunivarsiitiidha. Haala idduu mootummaan hojiif nu no, baneen wanta jiru nullee no fayyadamne nu no jalatti ijoolleen hojjetanillee jiranii Yaa'u hojiin nu baname jechuudha. Magaalichatti pirojektoonni Haaran digdamii lama qabame hojiitti kan galamee fi buleeyyiin kudhan keessaa kudhan afur xumarame afur irra jiraachuu kan kaasan hojii gaggeessan waajjira bulchiinsa misooma magaalaa fi manneen bulchiinsa magaalaa asallaa Obbo amad qaasiin pirojektoonni kunneen birrii miiliyoona dhibba hojjetamaa jiraachuu kaasu. Hojiiwwan misoomaatii wal qabate dhalaan dura koomii fi gaafiin gara garaa hawaasa irraa dhiyaachaa ture. Amma garu hojja hojjetama jiran fedhi fi gaafi wasa kan giddu taasifate dha jedhu. Porojektiwan kenna, porojektii fayyadamummaa hawaasa kennaa giddugaleessa godhate. Porojektiwan kana kan bara kuma lamaa fi kudha jaha yookin porojektii harawa diddamii lama qabnu keessa, porojektin diddama caalbaasi isa hojjetamee jira. isa bahee jira. Wali galteen porojektin guutamee jira. Projektiin kudha sagalii qabatamaadhaan jechuun hojiitti galameera. Hojiiwwan misoomaa hojjetamaa jiran kunneen gaaffii fi komii hawaasa bal'aa deebisu guddina magaalaa dabaluu cinaatti dargaggoota hedduuf carraa hojii uumus dubbatu. Projekti hojii dhabaa kennu hojjechuu qofa osoo ta'in gaafa raawwate hojii dhabaa kennaa Hojii hojii ijaaree biraa Gak ada di <imitation> jaram itu murni ne askes itu gurma ya ketujuh tu. Proyektoni barakana kawa mehondisani kanto muraman tau kan, buatan. Kanti bah magala asal lah obbo semesagai. Proyektoni oh hujjataman raku wanka askesa toko kolkolin an hujjatamu da bu da wantef kolkolin a proyekto ta magali cekesa tuh jatamu kan neni ya rogararati akordofa majru rubbatu. Kolkolin <imitation> anih wala kabateh to kofa proyekti kanau Ogeessi mana qopheessatii fi waajjirroota irraa qabnu sirritti ogummaadhaan kan deggarame ogeessanii kan hordofnu. Hojiiwwan fayyadamummaa hawaasa giddu taasifatee hojjetamu kana hawaasni boruu irraa fayyadamoota waan ta'eef harra kunuunsuu akka qabanis dhaammameetii jira.